Dhaamsa bareedaan qaba. Lubbuu tiyyaa fi warra Quraana qaraasisu, warra qara'uufis, Islaama hundaafuu. Share godhaa, warri Quraana jaalattan hundinuu share godhaatii biraan gayaa nama hunda biraan. Salaamtaan irraanfanne, assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Obboleen kiyya qaqqaalii. Irra jibbamaan namaa, fokkotaan namaa nama kami? Nama Quraanaa qaraasisu ka ifi itti hin dalayne, nama Quraana qara'u ka itti hin hojjanne, nama hamtuu irraa nama dhoorku kan hamtuu san ifii hojjatu. Irra fokkotaa, irra jibbamaa namaati. Warri namni Quraana qara'u ka itti hin dalayne, Quraanni ragaa isarratti ba'a guyyaa qiyaamaa. Maaliif? Irra jibbamaa namaa ta'a. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedha? Yaa ayyuha alladhiina amanuu, gurraa guurii fudhadhu mee. Ana baana, si baana, nama amane hunda baana, nama islaamaa hunda baana. Lima taquuluuna maa laa taf'aluun ja Rabbiin. Waan ifii itti hin hojjenne maaliif namatti himtanii? Khayrii share godhi jechaa ifii sharrii share godhuu. Khayrii hojjedhaa jechaa ifii sharrii hojjechuu. Hin kijibinaa jechaa ifii kijibuu. Baallama guutaa jechaa ifii baallama diiguu. Sii galtee? Faallaa jechuu, waan wal diigu kana hojjechuu jechuu. Dhugaa malee hin dubbatinaa, inni ni kijiba. Ibar namni Quraana qaraa'isu haa ta'u, akkana hojjedha, akkana dalagaa jaa. Jaartii namaan janajjaninaa, dubartiin janajjaninaa, akkana hin ta'inaa jee, ifii ni janajjana. Jaartii namaa jaarsa jalaa baasa. Si galtee? Dhayxeeti Qur'aana osoo qaraatu nama biraa janajjantu osoo jaarsa qabdu. Namni Qur'aana qara'u qaceelaa deema moo jallachaa deema? Yoo itti dalage qaceelaa deema. Tanaaf Rabbiin kabura maqtan indallaahi, guddatee jira garaa dallansuutiin, garaa jibbansaatiin ni jibba jechuu Rabbiin. Jibbansi nama sanii, namni tanaaquda qabu Rabbi biratti, an taquuluu jechuun maa laa taf'aluun, waan ifii itti hin dalayne namatti himuun, nama namaan salaati jechaa ka ifii hin salaanne, namaan sadaqadhu jechaa ka ifii hin sadaqanne, ka ifii sadaqaa dhoorkitu dhabdee osoo hin taane. Si galtee? Waan takka khayri nama ajajjee waan san dalaguu diduu, ifii hin dalaydu, faallaa waan sanii deemta jechuudha. Wanni kuni Rabbi biratti garaa jibbansootiin, dallansootiin, karaa jibbansaatiin guddaadha ta'a jechuudha. Tanaaf Rabbiin ummata Yahudaadhaa, Yahudaa ummata Madiinaa ture. Ummanni Yahudaa sun maal hojjechaa turan? Fira isaaniitu jira, warra Islaama'e. Ummanni Yahudaa kun akkuma beekamu Tawraat keessatti bifa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam qara'aniiti beekanii, isa ta'uus beekanii itti amanuu didan. Firri isaanii dhufee hoggaa gaafate waa'ee Rasuulaa irraa, waa'ee kanarraa, inni ergamaa sirrii akka ta'e sallallahu alaihi wasallam haqa akka ta'an itti himanii, sabbara, diina irra sabadhaa jedhaniin. Haqarra jirtanii jabeeffadhaa jedhaniin. Ifii waan san ittin amananii jalaas hin deeman jechuudha. Tanaaf Rabbiin ata'muruuna annaasa bilbirri, si nama toltutti ajajjanii, Rasuulatti amanaa, jala deemaa, diina irratti haqarra sabadhaa jechaa, watansawna anfusakum, lubbuu teessan irraanfattanii, wa antum tatluuna alkitaaba, tawraat osoo qaraatanii, kitaaba qaraatanii jechuu, harkaa qabdan jechuu bara. Tawraat osoo qaraatanii, bifti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam achi keessa jirtu hubattanii, agartanii, osoo beeytaniiti itti dalaguu diddanii, ifii faallaa sanii deemtanii, nama immoo ni gorsitanii. Afalaa taaqiluun? Si waan hojjettanii fi waan namatti ajajjattuun aqliin qabdanii, aqliin teessan waan kana hubattuu jaan Rabbiin Yahudaa baanee jechuudha. Namni gartee waan dubbatutti hin dalaynes akkana ta'a jechuudha. Barnootatiin jechuun namni Qur'aana baratu ka barsiisus Rabbii jecha hojii hojjechuu qaba. Yookaan guyyaa qiyaamaa jara sadeen dura ibidda seenurraa ta'a, Rabbi irraa nun godhini. Tokko nama Qur'aana haana harkaniif sheekummaaf jechaa barate. Ka Rabbii jecha hin baratin, ka Rabbii jecha hin barsiisin kasaaraadha. Khayrukum man ta'allama al-Qur'aana wa 'allamaan, nama if irra caalaan namaa nama Qur'aana baratee barsiise jechuun nama dura Qur'aana sanitti dalagee namatti illee geesse. Warra itti dalagu Rabbi nu haa godhu. Yookaan guyyaa qiyaamaa nama ibidda seenu ta'a osoo Qur'aana haffazee illee jiraate, qomaa illee qabaate, waan Qur'aanatti hin dalaginiif, waan Rabbii jecha hin baratiniif. Sheekhummaa ittiin barbaadu barachuun, beekkomtii ittiin barbaadu barachuun, haa naa arkanii, haa naa dhagayaniif Qur'aana yoo baratte ragaa sirra ba'a guyyaa qiyaamaa. Warra Qur'aanni ragaa ba'uuf anaa fi atis Rabbi nu haa godhu. Qur'aana kana meemma if laalaa, ifit deebinee namuu. Ifit deebinee haa if laallu. Warri Qur'aana barachaa jirtanis garee keessatti. Qur'aanumaaf dhayxan moo? Hojiin teessan janajjana. Meeqa tachi dhayxee bultii isii balleessite. Meeqa kachi dhaqee bultii isaa balleesse. Namni Qur'aana baratu amalli isaa tolaa deemuu qaba namni Islaamaa jechuudha. Namni Islaamaa namni Qur'aana baratu namni itti dalagu kijibarraa fagaata, dhugaadha dubbata, khayri share godha, khayri hojjeta, hamtuurraa nama dhoorka, khayritti nama ajaja. Hojiin nama Islaamaa kana ta'uu qabdi. Waan ifii itti ajaju ifii itti dalaguu qaba dura. Ifiif itti dalaguu qaba jechuudha. Baallama ni guuta, si galtee haasawu dhuga dubbata, alaamaa munaafiqaa irraa guututti fagoodha jechuudha. Nama diin kana itti dalagu ta'uudha nama Islaamaa jechuun. Dubartii yoo taates hijaaba guututti uffattee deemti. Da'awaan godha, maarreen godha. Hijaaba uffadhu dura. Hijaaba shari'aa san ifiifuu kan uffanne, katti hin dalayne. Si galtee obboleettii tiyya ifii deebi'i Qur'aana itti dalagi. Obboleettii Islaamaa duratti dalagi waan dubbattu san Qur'aana kana keessatti waan qaraate. Hijaaba shari'aa uffadhu, dura qaama kee ilma dhiira ajnabiyyaa irraa sattari. Dura qaama kee sattari, diin itti dalagi. Dura namatti dalagu Rabbi nu haa godhu. Diin yoo itti hin dalayne kasaaraadha. Qur'aana barattee yoo itti hin dalayne, faallaa Qur'aanaa yoo ka deemnu taane kasaaraa. Qur'aana Rabbiitti haa dalaynu, sunnaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahiha isarraa dhuftettiis haa hojjennu, diin kana haa itti dalaynu. Amalli keenyaa fi hojiin teenya, jechi keenyaa fi hojiin teenya akka wal hin faalleessine. Hojiin nuti, jechi nuti dubbannuu fi hojiin teenyaas haa takka taatu. Nama hin hamatinaa yoo jenne ifii hamachuu irraa haa fagaannu. Nama walitti hin dirinaa yoo jenne walitti diruu irraa haa fagaannu. Bultii namaa keessa seenina, seenuu dhabuu irraa haa fagaannu. Rahima maxxanfadhaa, ifii haa maxxanfannu. Waan takka dura ifii namatti dalagu Rabbi nu haa godhu. Dura yoo itti dalayne jaalala Rabbii arkanna. Eha Rabbiin si jaalata, sirraa jaalata. Illaanuu namni Qur'aana dalagu jaalala Rabbii barbaada. Akka Rabbiin irraa jaalatu fedha. Hojii Rabbi jaalachiiftu hojjeta. Akka Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Rabbi gabbaretti Rabbi gabbara. Hojiin isaa tanaaquda hin qabdu. Hojiin isaa tanaaquda hin qabdu. Yoomiyyuu taanaan waan ifii itti nama gorsu san dura mana isaa keessatti ifiif itti dalaga. Faallaa waan sanii numan deemu namni Islaamaa. Ka diini dalagu faallaa diini deemuu hin qabu. Tanaaf nama diini dalagu Rabbi anaa fi atillee Rabbi nu haa godhu. Dura ifit deebinee haa if laallu. Yaa obboleessa kiyya, ati ka Qur'aana qaraasiftu ifit deebi'i if laali. Qur'aana san ifitii itti dalagu jirta. Hojiin teetii fi Qur'aana barsiisuun kee kheyrii guddoodha. Garuu itti dalagu jirtaa if gaafadhu. Faallaa sanii kan deemne. Gurbaan tokko dhufeeti Aayishaa radiyallahu anhaa gaafate amala Rasuulaa irraa sallallahu alaihi wasallam. Aboo Qur'aana hin qaraatuu jetteen. Amalli Rasuulaa Qur'aana jechuu, Qur'aana. Waan as keessa jiru hunda itti dalaga jechuu. Waan Qur'aanni irraa dhoorku irraa dhoorkama. Waan Qur'aanni itti ajaju ni hojjeta jechuudha. Amala Qur'aanaa Rabbi nuuf haa kennu. Nama Qur'aana dalagu. Nama Qur'aana dalagu Rabbi nu haa godhu. Nama sunnaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalagu Rabbi nu haa godhu. Nama akka Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Rabbi gabbaretti Rabbi gabbaru Rabbi nu haa godhu. Ifit deebinee haa filaallu. Ati ka Qur'aana barachuu jirtu. TikTok irra maal share godhu jirta? Facebook irra maal share godhu jirta? Qur'aana barattu san ammumarraa itti dalagi. Akkas akka Qur'aanni ragaa sii ba'u feenaan ammarraa itti hojjedhu. Mana kee keessattis, miidiyaa kee keessattis. Baratti dalagu Rabbi nu haa godhu. Hada wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.